Nu fuute achirraa bakka achitti yaalamuu dandeenya, achittif beekanis mataa kiyya. Mee irra naa deebi, maqaan kee amma lafee eenyu maqaan kan kee? Abdulaziz Hussein Usman. Amma akka haarawatti waraabnamee maaltu sirra gahe? Waan hagana gaa kana maaltu si geechise, akkana si godhe? Amma wanni narra gahe Jijjigaa keessatti liyyuu poolisiin na dhahe. Achirraa nu feeti gara daangaa Jibuutitti, magaalaa keessaa nu fageessuuf. Achitti bakka balaa nurra geessitee achitti nu qonnamuu dandeenya. Ati rasaasiin si dhahee waan duute seetee si biraa deeme warri. Hunda keenya kan fites kan fitinis waama du'e seete siin hunda isaaniitu. Ati ammoo hunduu rasaasa isin dhahee achiin si bahee rasaasa kam hedduu si dhahee jechuudha? Rasaasni tokko kun xiyyiitii dhukkuba na fakkaatti. Rabbiin guddaan si haa aafiyuuti. Dhaamsi kan kee maal jedhama akka uummata keenya bal'aa waan dhaqqabsiifnu gaa? Nama meeqa isin biraaf du'e? Namni kana hospitaala keessatti argine nama sadii, nama 28 keessaa kaan hin beeku waan. Kuun hin dhume jechuudha. Obboleewwan kiyyaan gartanii nama kana rakkoo isarra geette akka isiin geettu waa balleessee waa hatee miidhamne yaalama dhabee kun akkanatti amma jiidhee akkanatti dhiigni yaa'aa jira. Bakka tokko qoricha tokko hin arganne, waan nyaatuuf waan dhugu hin arganne, nama tana wajjin beela qabu, rakkoo qabu haga isiin geettuun beektanii waan goonu gaa namni rabbi dandeechise karaa rabbi laaffiseeniin qarqaaraa bira dhaabadhaa, qoricha barbaada, nama ganna daa'imaa kanan gartanii akka jiruu isaa dhaqqabdan godhaa. Kanaafuu nagaan naa jiraadha.